Namoonni baay'een haadha shananii abbaa warraa wajjin adda ba'anii jiru. Haati shananii ijoollee qubaa guddisaa jirti. Haati shananii abbaa warraa ishii eecha deemee jedhanii yeroo baay'ee ishiirree mataa ishii dirree namoota baay'eetti gaaffii itti ta'a. Silas namoonni keenya oduun cabiin cabeedha, oduun buruqeen buruqeedha. Keessumatti wanni miidiyaa kun wanni isaatu namaaf hin galu jechaadha. Osoo hubatiin dubbii adda baasanii hin hubatiin wanti ta'e sun ta'e jedhu. Wanta barbaadan ta'e jedhu. Wanta hin taane immoo hin taane jedhu. Wanta hin ta'e ta'e jedhanii haasa'u. Wanta hin taane immoo hin taane jedhanii haasa'u. Dubbiin isaa namaa hin galu. Innaa kanaafuu keessumattuu wanni bultii kun baay'ee nama dhiba. Wanni bultii namaa keessa galtanii osoo hin beekin, osoo adda hin baasin, adda bahanii ijoollee irratti gatee deemee ishiin qobaa taatee rakkattee guddistee waan hedduu jedhan. Ani akka kootitti waan dhageen jiru haati shananii mukasiifan waan ofiishiitti gadi baatee yaa Oromoo ani abbaan manaa kiyya na gatee deemee ani rakkadhe ani dadhabee waan ishiin jette tokko hin jiru. Garuu akkuma ta'utti ta'e egaa ijoolleetu dalga dalattee mana geejjaa Oromootu gargaara ture, Oromootu guddisee ture. Garuu immoo warroonni tokko tokko warroonni afaan dheerattanii arrabsitanirra jirtu nama arrabsinadha. Yoo daddeecha gargaara yoo dadhabdhaniisa. Harraba maaltu hojii ashama harka fuunee akkam jirtu nageenyi Waaqayyo bakka jirtanii lafa jirtan kallattii jirtanitti isin ifaa ta'u isin hin jedhamu mata qashitu mata jaalala. Warroonni nan beenne yoo jiraattan ani siifan tuubiin jedhama. Warroonni siifan tuubitiin maatii hin taane koottaa maatii ta'a siifan tuubitii isin hin jedhamu mata qashitu mata jaalala. Isiniin jedha baga nagaan dhuftan isiniin jedha warroonni mana kiyya haaraa taatan anaa dhufu isiniin jedha. Warroonni immoo mana turtanii laayikii sheer naagootan galatuma isiniin jedha. Isin jaalatamtoota akkas isiniin jedha. Akkasumas immoo baga ayyaana arfaat irra haftanii baga itti singee baga irra haftanii isiniin jechuu barbaada. Isiniin jedha baga geessanii isiniin jedha. Akkasumas baga geessanii irraa haftan isiniin jedha. Egaa namoonni baay'een akkuma isiniin jedhe suuraa haadha shananii yookaan siifan qabadhee dhufe. Kanaafi namoonni miidiyaa kanarraa akkuma argitanii wanti tokko dhugaadha soba jettanii adda baasuuf siin nama rakkisa. Wantuma hin taane tokko haadha shananii adda ba'anii jiru jedhanii baay'ee tokko namoonni adda addaa suura isaanii fayyadamaa jiru. Garuu wanti kun immoo warroonni beektan anaaf irra gaafidha. Ishiin gadi baatee hin dubbanne. Amma ishiin gadi baatee hin dubbannetti wanti wannoo jedhamu kun maaliif barbaachise jechuu barbaadatanii. Akkas isiniin jedha. Kanaafuyyuu maqaa namaa dhawuun barbaachisaa. Mutiin isiniin jedha maqaa namaa hin dhayinadha. Wanta tokko hubattan malee immoo kana sana jettanii haasa'uun nama rakkisan isiniin jedha. Akkasin isiniin jedha daawwattoota kiyyaa kana fakkaata warroonni waa'ee namaa haasoftan waa'ee keessan hin beektanii mucayyoon tuni akkuma nama tokkootitti Waaqayyoo kennee fi ijoollee shan erga tokko lakkuu deechee Waaqayyoo immoo kan namaa kennu kennaadha. Kennaa ofii sana ittiin boonu malee ittiin hin gaddanii yeroo baay'ee namoonni baay'ee gisee arrabsan agarra. Nama arrabsuunis gatii hin qabu. Yoo dandeechan gargaaruu, yoo hin dandeenye immoo dhiistanii bira darbuu mirga qabdu. Wanta namni wanno isiniin jedhu tokko hin jiru. Innaa akkas isiniin jedhaa kana fakkaata. Kanaafuyyuu an akka kootitti gaarii miti. Maaliif gatii tokko hin qabu. Nama arrabsuun yookaan immoo maqaa namaa fayyadamanii fi oolu guddifachuun. Akkuma kanaan dura argitanii mucaa Abdii Geetaachoo gita tokko maxxansan dhugaa rabbi. Innaa akkas isiniin jedha. Gita tokko maxxansanii jiru.
wanta akkasiisuni garuu baay'ee tokko ulfaata. Maaliif ta'uu hin qabu isiniin jedha. Wanti tokko wanti miidiyaa irratti maxxanfamu tokko dhugaa hagam dhugaadha jettanii ilaaluu qabdu malee zim jettaniituma wannu jettanii maxxansuu hin qabdanii isiniin jedha. So waan akkasiitiin isiniin jedha. Kanaaf hoyyuu waan dubbattaniif waan gootanirraa of eegadha. Warroonni miidiyaa kana fayyadamtanii torbee kanammoo haati shananii abbaa manaa wajjin gargar baate jedhanii maxxansaa jiru. Ana akka kootittiin dhageenye guyyaan dhagee isiniif an maxxansan isiniin jedha. Yeroo ammaa kana gisiinis badee jira. Namni wal jaalate kaleecha wal jaalate kabajaan ilmoo fi waliin guddifata jenna walirraa dhiisee walirraa baduu jammaree jira. Kino haadha manaa ofii ilmoo qabduyyuu yoo shingazaba erguufitti argitanii jirtu waan inni godhu gadi baasee wannu jedha. Gadi baasee qaama ishii kan duraan qaamuma kaleecha wajjiniin irraa fayyadamaa ture inni isatti fayyadamaa ture sanii argitanii jirtu waan inni godhu. So kuni waan baay'ee nama jibbisiisudha. Kanaafi warroonni waan akkasii daladdan of eeggadhaadha. Dubartii jechuun obboleettii teechanii, haadha teechanii, haati teechan rakkoo keessa gizee galte hin jaalattu. Obboleettiin teessan rakkina keessa gizee galte hin jaalattu. Obboleettii teessan oduu miidiyaa kanarra qaama ishii gullaa gallakkisan hin jaalattan. Akkasumas warroonni dubartoota shamarran goyyoomsitanii maallaqa nyaattanii, maallaqa viidiyoo irraa waraabdanii raawwattanii maqaa jaalalaaf maqaa buustanii booddee immoo viidiyoo sanii asfaraarratan rabbi keecha sodaadhadha. Innaa akkasiin hin jedhaa. Kanaafuyyuu innaa kanaafuu akkasiin hin jedhaa. Waan akkanaa kana keecha hin deeminadha. Isiniin jedha. So wanta akkasii keecha kanarraa of qusadha. Keessumattu wanna akkanaa wanna namaa kanarraa of qusadha. Isiniin jedha. Wanti namaa baay'ee ulfaata. Tokkoffaa wanti dubbattan kunirree ilmoo keechaniif ta'uu danda'a. Wanti hin argine naasa hin dhaan isiniin jedha. Garuu abbaan manaa abbaan ijoollee kanaa jechaadha. Mul'atee hin beeku tarii. Hin beekamu tarii dalagaadhaaf bakka biraa deeme ta'a. Tarii dalagaadhaaf bakka biraa deeme ta'uu danda'a. Hin beekamu. So hin beekamu tarii dalagaadhaaf bakka biraa deeme. Namni keenya wannuma hin beekin hin haasa'inadha. An akka kootitti dalagaadhaaf deemuu danda'a jedhee yaada jira. So namoonni waan hin beekne tokko haasofatan bultii namaa diiguudhaaf isin deeminaa. Yoo innuu yaadaa iyyuu diigee jiraate isaaf ilbaanyi dhugaa rabbi. Maaliif jennaan ijoollee tana fakkaattu ijoollee akkatti babbareedduu tana maal karma fuulduraatittu cubbuun isa qaba malee dhugaa rabbi cubbuun isa qaba karma fuulduraatittu. Maaliif jennaan ijoolleen kuni cubbuu itti ta'u dhugaa rabbi. Ijoollee akkanatti bareeddu tana kennaa waaqayyoon kenneef kana tamasgeen jedhee fudhachuu dhiisee gatee deemu taanaan maalidha jireenya isaa akkanatti naaf hoominu. Nama akkanatti hafuu danda'u moti yookaan ganaan haadha manaa biraa fuudhe jechuuf ta'a yookaan ganaan ijoollee biraa argadha jechuuf ta'a. Gamaan hin beekaan rabbitu beeka. So akkasis hin jedha. Kanaafuu iyyuu aan hin beeku tarii fooloo guddifachuudhaaf olii gaalanii ta'uu danda'u tarii waa biraatiif ta'uu danda'u hin beeku. So garuu warroonni waanumaa hin dhageenye hin dubbatina waan nama ani akka gootitti waan nama baay'ee tokko ulfaata. Waan nama dubbachuun kunillee baay'ee natti ulfaata. So kanaaf isiniin jedha. Haadha shananii dhugaa yoo dhugaa asirratti gatee deeme inni namummaa hin qabu. Ati ijoolleen teetuun nama dhibdu guddatanii jiru. Kan tanaan duraayyuu guddistee jirta. Kan rakkatteetu har'a ijoolleen kun dhugaa rabbi midhaan nyaatu hin taphatu waan ati jetteen hin dhaga'u. Kan tanaan duraa kan tanaan gadi waan miqa rakkoo miqa keessa seente guddistee jirta waan ta'eef kusitti hin dhagaamini afshirri. Yoo dhuguma ta'e immoo ati nama tokkorraa qofaa miti. Innaa so nama baay'ee si bira jira. Kanaaf jechaadha. Kanaaf namoonni si gargaaruu danda'u.
እና አካሲስ እንጀዳ ከናፍ ነሞኒ ዋን አከና ታሶፍተኒ ውልቲ ነማድሬ ያደባዳዳ እስኪ እንጀቹ በርባደ አካ